Alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Akkam jirtu obboleeyyan warroonni chaanaala Kadijaa Gurraa Beesti jedhu jalatti argamtan jirtu baga jiraattan isiniin jecha. Har'a immoo makraju shiinidha walitti deebinee jirra. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مخرج الشين من وسط اللسان مع وسط الحنك الأعلى، وصفاتها خمسة: محموسة، رخوة، ومستفلة، ومنفتحة، متفشية. Iddoo ishiin irraa baatu walakkaa arrabaa irraa walakkaa ama gama gubbaa waliin baatii. Akkaataan isii yookaan hoosifti isii shanii: ka yeroo dubbannu hafuura qabu, ka yeroo dubbannu sagaleen guutumaan guututti yaa'u, ka yeroo dubbannu sagaleen konkolaatee gadi bahu, ka yeroo dubbannu sagaleen oli hin maramne irraa banamu, ka yeroo dubbannu sagaleen isaa faca'u jechuudha. Faca'insa qabu. Wanti akka haaraatti baranne makrajun shiiniin keessatti mutafashiyaadha. Mutafashiyaa jechuun faca'insa sagaleeti. Kanaafuu qubeen shiinii fi jiim makrajaan tokko, sifaan garuu garaagari. Akkasumallee yaa'ii sitti dhufna. Yaa'ii fi jiimii fi shiiniin makrajaan tokko jechaadha. Kanaaf qubee itti aanuun hanga walitti deebinutti turtii gaarii isiniif haa ta'u. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.